Haala yeroo nulleen dubbanna. Limaadhaan dubbanne. Hayyaakum Allah. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. وتوفى كل نفس ما كسبت، وتوفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Haala yeroo Abu Musaabiin biraallee caqasa. Wayiif sinin jedhe. Waan hin beeyne laayin'u, waan beeynu ammoo fataazana. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم. الربستون اللي اسمه جلتا أبشر سننتكم تحليل عسكري وتحليل اقتصادي وتحليل سياسي وتحليل كلي والاتقابات. أرى هنا للا جيدا turree hallalla cinqaa ittiin qabnu jechuudha. Erkannee hallalla tahliila. Haqiiqaa kana ammoo yeroo an hallalu keessatti taa'a caqasa wayiif sinin jedhe. Anuma miskiina waa takka hin qabne kan argitanii. Anuma kana anumaa waa takka rabbiillee beekumsa guddaan kenniniif kan argitanii hawaasa kiyya Oromoo. Na jibbitanillee na jaalattanillee waan haqiiqaa isinii hallalaan. Jayyidan akkaan. Tokkoffaa Ameerikaan jala qabna. Tahliil aalamii wa tahliil baladi ka biyyaatii fi ka addunyaa. Sheer gootanii waan gabaabaa waan gurra isin buusu jira akkanaan. Feesbuuka kana gubbarraa guyyaa mara jechuun hin barbaachisuuf isiniin jedhe. Awwalan warri Ameerikaa jirtan baga milkooytan. Baga milkooytan. Warri muhaajirtoonni Ameerikaa baqattoonni Meksikoorraa duuddan biyyoota adda addaarraa duuddan isteeta biraa keessatti yoo rakkattanii jirtan Niiyoork ganda keessanii amma. Niiyoork biyya teessanii amma. Kantiibaan Niiyoorkii biliyeena uummata biliyeena qabu. Doonaald Tiraampiin qabee biliyeenaan socho'u doolaara dammaree I am Muslim jedhe. New York. Maal jedhe abbaa? Gammada. Inna Allaha yu'ayyidu diina nu biran eeginaa diiniin tumsinaa nama amma jiru kana biran eeginaa walaa sheeka walaa fulaanii maalii kana jalaa baasa hin jiru nu biran eeginaa. New York irraan dhufaa jira. Ammallee walli Virginia jirtan tanki baga gammaddan itti aantuun Virginiyaallee hizbu dimokiraasiyyaa Islaama baga qabatteetillee argite baga qabatte maal isiniin jedhe tokkoffaa tumsa Falastiiniiti inni sun qabachuun yoonaa achi Banyaamiin Netanyaahu yoo Niiyoorkiin seene Niiyoorkii jechuun madiinaa iqtisaadiyyaa magaalaa bizinezaati Ameerikaa Los Angelositti aantee bizinezni irraa socho'u Niiyoork. Magaalaa bizinezaati magaalaa diploomaasii alamaati maqarri umamil muttahidaati ka addunyaan marti itti wal ga'u Niiyoork. Isinii galaami Los Angelositti aantee lammaffaan bizinezni Ameerikaa achirraa socho'a. Magaalaa teknooloojiyaatiillee ammallee Los Angelositti aantee magaalaa iqtisaada Ameerikaa lammaffaadha. Yoo ani hukmii yookiin kantiibaa Niiyoorkii tahe jecha isaa ka duraan shurxatu Interpol. Abu Musab isin halal jigitan caqasa. Shurxatu Interpol mootummaan Israa'el yoo Niiyoorkii walgahii addunyaa dhufe shurxatu Interpol itti gadi dhiise qabsiisa jedhe. Mirga qabisteeta bulchuurratti mootummaan federaalaa dirqama hin qabu. Warra Ameerikaa jiru beeka kana. Warri Ameerikaa jirullee baay'een maal waa beekaa miti. Asumarraa uuma nu haasofnu. Shiroo nyaannee nu haasofnu haasaya. Maal beekaa miti. Waan inni irraa barannaa jirru hin jiru warra Ameerikaa jirullee. Dhagaye. Shurxatu Interpol Benyamin Netanyahu mootummaan Israa'el محكمة جناية الدولية، محكمة عدل الدولية، جرائم الحرب ضد الإنسانية ka jedhamu kun yoo inni achi seene New Yorkiin shurxatu Interpol qabsiisaa jedhe. Kana guyyaa eeyna thank you, baga milkooyte jennaan abboo. Baga milkooyte jennaan isaa sanii. Sini galaami. Tokkoffaa wanni milkii isaa hawwineef asliin isaa Hindii tahee Afrikaa Ugaandatti dhalachuu isaati. 2018 akka lakkoofsa Ayirooppatti jinsiyyaa Ameerikaa argate. Waggaa 10 meeqatti kantiibaa Niiyorkiif akka pirezidaantii tilaallamu qabate. Ati maal waggaa 30 teettee uuma nu haasoynu haasayaan jirtu Ameerikaa keessa? Diqaala bukkee maalii kanuma jedhaan jirtu. Live irran teettu ati. Waggaa 18, waggaa 2018tti waggaa dhalatee waggaa meeqatti Niiyorkiin seene? Waggaa 8tti, waggaa 8 moo 10 wayitti, waggaa 10 wayitti jechuudha. Waggaa 2 gara waggaa 8 moo meeqatti kantiibaa Ameerikaa ta'e. Kantiibaa Niiyorkii ta'e. ثاني مدينة في أمريكا، ثاني أكبر اقتصاد في أمريكا. Thank you. Baga qabatte. تحية عسكرية jenneen isallee. Haakimtitti Varjeeniyaa sanillee itti aantu Varjeeniyaa muslimattu filame. Mataan illee qullaa yoo ta'e hajjabachuu teetti intalti sunillee thank you, baga qabatte. Ammallee warri muhaajirtoota Afriikaa yookiin biyyoota adda addunyaa irraa duuddanii tiraab isin cinqaa ture, koottaa Niiyorkiin isiniin jedhe. Niiyorkiin منطقة المهاجرين isiniin jedhe. Maal goota kanarraa? Warra hijiraa bahettu Niiyorkiin ijaare, warra hijiraa bahettu Niiyorkiin keessa qubate isiniin jedhe. Wanni olii gadi fiffiidanii Niiyork tiraab akkana nu godhe, tiraab akkana nu godhe, tiraab akkana nu godhe jettan. Niiyorkitti galuun Abu Musab Shiroo keessa taa'ee isinii hallala yoona achi gara Niiyorkii yoo hidhaan shurxaan isin naannessite. Thank you jennaan addunyaatti waan addunyaan keessa jirtu kunillee tokko. Kuni waan Abu Musab hallalee miti, waan aalamni addunyaa hallalle. Inni achi qabachuus waan bareedaaf isiniin jedhe. Lammaffaa, تحليل Itoophiyaa بلدنا biyya teenna ana hallala amma. تحليل إريتريا وتحليل إثيوبيا وتحليل اليمن وتحليل Egypt وتحليل السودان وروسيا والصين وحلف شمال الأطلسي ناتو كل اسني هللا، وتحليل اقتصادي business كتسجو، كيف يدور الحرب إذا قامت الحرب بين إثيوبيا وإريتريا، تحليل عسكري أكون كان محللتوتا askaraati dhiisa. Tokkoffaa, Eertiraa fi Yamanii walitti madaaluu hin qabnu. لماذا Abu Mus'ab jedha? Eertiraa fi Yamanii walitti madaaluu hin qabnu. Dhagaa shiruma kanarraa fataa jedha dhagaa. لماذا Eertiraa fi Yamanii walitti madaalle? Yaman Huutiin حرب الاستنزاف، حرب الاستنزاف وحرب المواجهة وحرب الإصابة، استراتيجي lola isiin itti baratte waa sadi irratti Huutiin. Lolul استنزاف waraana wal qunnamteen lola dheeressu irratti baratte. Lolli akka dafteen dhumanne, waraanni sun استنزاف akka ta'u, akka dadhabu irratti baratte. وحرب الإصابة yoo waraanni sun kan itti cimu taate, Huutiin nama shaniin nama lamaan akka birgeedii itti axaqqaatu baratte Huutiin. وحرب المواجهة yoo waraanni isii walgeettuu sun ammoo waraana laaftuu تدريب quwwaa hin qabaanne walii bahu irratti baratte. Huutiin namni lole waraana jeettitti lolee malee waraanni ruuzaa loluun hin dandeenye. Waraanni ruuzaa waraana Su'uudiiti. لا يقدرون. Huutiin Sa'adaa gaaran beeytan, Sa'adaa keessatti تدربوا, achirraa gabbu'aniillee saharatti illee تدريب fudhatan. Bahara qabanii bahara irratti illee تدريب fudhatan. Eeltiraa fi Huutii walitti fiduu hin dandeenyu. Huutiin warra istikdaama isii godhatuttu jira kana keessatti. Huutii fi Yamanii fi Eertiraa walitti fiduu hin dandeenyu. Limaadha bizinasni Yaman ittiin sochootuu fi Eertiraan ittiin sochootu samaawaataa dachiidha. Waraanni Eertiraan ittiin lolte Su'uudii fi Dowlaa Kaliijaati. Dowlaa Kaliijaa jechuun dowlaa kabsaati. Ruuza nyaachuu malee istiraatiijii lolaa guyyaa tokko seenanii hin beekan. Huutiin umrii isaanii gaara keessatti lola keessatti guddatan. Lisababi haadha Eertiraa fi Huutii walitti madaalu laa yumkin. Laa yumkin. Huutii Israa'el dhooytee, Ingiliz dhooytee, Ameerikaan dhooytee, quwwaan Uthmaan dhooytee, qadirii isii laaltee harka irraa fudhattee fi quwwaan Uthmaan kaannahu hilfu shamaal al-atlasiyyi neetoo Huutii akka waan rukutetti ilaalaa. Kun marti rukutee harka irraa fudhatee fi Eertiraa walitti fiduu hin dandeenyu. Tayyib, qoya isinii hallala amma. Ka Yamanii achitti dhiisaa. Yamanii fi Eertiraa walitti dhufu Itoophiyaa irratti hallalamuu hin danda'amu. Yaman quwwaa uzmaa yoo jedhame hin danda'ama. Yuwaajihuun quwwaa akkaan lolan. Kana eenyuttu lafa kaa'e yoo jettan Abuu Mus'abii shiroo nyaatuu miti. Kubaraa askaraati. Ani askarii miti. Waraanaa miti ani. Garuu wanni kubaraa askaraa lafa kaa'e istiraatiijii Huutiin ittiin loltu adda. Kun waan Eertiraa walitti madaalamuu miti. Akka jedha. As deebi'am. Suudaan haa jennu. Suudaan dowlaa tamni keessa jiru. Tamni. Himettii fi Burhaan tamni keessa jiru. Tamni jechuun yoom du'aa yoom jiraadhaa. Dowlaa isii wal nyaachiftutu jira. Himettii fi Burhaan Eertiraan osoo Itoophiyaa wal rukute jala qabde qooda 100% seensisuu hin danda'an yoo shiftaa seensisan malee. 100%. Limaadhaa waggaa hedduu lolan keessatti saqaxuu siyaasiyyan juu istiraatiijiyyan wataqa kulli shay'in wa askariyyan wa iqtisa kulli shay'in kufan. Suudaan jannabaan fagootti jirti nurra. Fagoo lola Itoophiyaa fi Eertiraa hin seentu Suudaan. Shuur iska shuur Abuu Mus'ab Du'allaale. Hin taphatinaa. Yuunivarsiitii Miciicaa kana yoo hin fudhatin isin waan fahamtanii Oromooti. Yuunivarsiitii Miciicaa fudhaa. Yuunivarsiitii Miciicaa kana fudhaa wayii. Yuunivarsiitiin masaaliha tokko hin qabne dhugaa biyyaa qofaaf hallalu. Suudaan jannabi bareetti. Lola kana keessa harka godhachuu dhiisii kalaama tokkocha dubbachuu hin dandeettu. Nafsii ilaa yoomil qiyaamatti jirti jechuudha. Sadaffaa dhaqi Masrii. Hal Masriin Eertiraa wajjin dhaabatti? Na'am, hin dhaabatti Eertiraa wajjin. Uhallil haadha jayyidan akkaan badhee kana keessatti. Eertiraa wajjin dhaabatti Masriin, hin dhaabatti Eertiraan. Wamaa huwa al-Masri, maali Masriin tun jechuun isin haa galu. Isin sunduuqu naqdi dawli, sunduuqu naqdi dawli gabayaa Suweesiraa baankii addunyaarra 175 biliyoona doolaarri irra jira. 175 biliyoona deeyniin ka ganamaa galgala itti iyyanii kafali jedhaanii jiran Masrii. 175 biliyoona deeyniin namaa ati birri 1 miliyoona yoo nama kennitu 50,000 yoo nama kennitu miidiyaa irratti iyyitee akkana na godhin jettuure 175 biliyoona 75 doolaara sunduuqu naqdi dawli irraa fuutee waan kafaltu dhabdee alba'aa jirti. Limaada Masriin saddunnahdaa akka Itoophiyaa istiraatiijiin kulliin jaayiza jette. Xaa'iraa F kamta la F sittata ashariin F kamsata ashariin xaa'iraa teknooloojiyaa Ameerikaa tana qopheessine yoo Itoophiyaan xorbiidaata kana. Kuni sila Abuu Musabde soba isin fakkaata xorbiidaata lama kanarraa xorbiidaatattii hafte saddunnahdaa guutuuf marii kenna malee deemte jette maal sideen jecha isiiti. Sanadribu saddunnahdaa jette. Hin dhoyna jette. Ana aarif jayyidan akkaan. Uhalliluhaa. Xorbiidaata lamaan kana guutte Itoophiyaan xorbiidaata sadiin hafe. Hayyama kenna malee yoo guutte. Hin rukunnaa jette Masriin. Xaa'ira kullu shay jaa'iz, jaa'iz, jaa'iz jette Masriin. Uhallil Masri akkan caqas. Limaadhaa Doktor Abiyyi wayta san cal'isee waca isii kana dhiisee xoor kulli saddunnahdaa fuul iska fuul godhe dhayaa jedheen. Limaadhaa laa tadri Masri? Sun maal jedhama? Akka qaanuuna harbul i'laam jedhama. Xorbiidaata kulli amma dhayuu heddii saddunnahdaa dhoyti Masri intaha qadiyyaan isaa. Limaadhaa saddunnahdaa yoo dhayame, Masrii fi Suudaanillee qadiyyaan isii addunyaarraa intaha. Kuni osoo jarri waccu dalagame dhumate. Hash! وين عندكم يا أخي؟ عقلي فكروا جيدا. أكان xorbiidaata takkan dhooyin. Ha? Dhagay, cal'isanii ummanni biyyaa biyyaaf dalagaami dalaganii fixanii eebbisanii haa huwa Itoophiyaa jedhaniin kunu. فعلنا وشغلنا وزبطنا ورققنا، ماذا تفعلون أنتم jedhaniin. انتهى قضية مصري. طيب، إثيوبيان دولة إفريقيا في الأم، قمة إفريقيا، أه؟ تاج إفريقيا، شئتم أم أبيتم. Biyya Afrikaan itti walgeettu, dowla amiiqa, dowla istiraatiijii qabdu, dowla kaayoo qabdu, akka Afrikatti waamamtu bahra haa dhabdu yoo jettan, no. Limaada Abu Musabdu hallalaa caqasaam kaleessa Sumaaleen ittifaaqiyyaa godhan. Dr. Abiyyi fi Sumaaleen akka bahri achi galuuf, akka bahra achiin galuuf. Limaada sila namni lola hin barbaadu jara kenna. Namni lola hin barbaadu isinii haa galu. Walaakin masaaliha biyya ofirratti namni marti lola. Limaadhaa Jibuutiin doolaara biliyoona 1 waggarraa kennan nanu baharaan. Doolaara biliyoona 1, birri Itoophiyaa 175 biliyoona 175 limaadhaa Jibuutii kennina. 175 biliyoona 175 waan kutaa tokko ijaaruu danda'u waggaa tokko keessatti baharaan galchuuf mallaqa achitti kafalla jechuun. 175 biliyoona 75 birrii Itoophiyaa doolaara biliyoona 1 guyyatti kafallan waggatti. Kuni dhaabachuu qabaa jedhan. Limadaa wayita isaan Sumaaleen asii gahan, Masrii waraana ufii fuutee Sumaaletti naytee نحن حاصرناكم، نحن جنبكم wayita gaabdur sodaachisuuf waraanni asii galchine, waraana as finne. Nu wacuun barbaachisu, warri miidiyaa kana gubbaa baay'ee wanya dhagaa wacuun barbaachisu. Masriin fiddee waraana asin naytee akka waan Itoophiyaa marsitutti, dhagaa, akka Itoophiyaa marsitutti asii wacce wacaa dhayxee, wacaa dhayxee, wacaa dhayxee achii buqqaate sodaachisuuf. Namni isii sodaatu hin jiru. Tokko tokko badhee kanatti isinii haa galu, xiqqoo isinii galcha. Waraanni Masrii tokko guyyaa tokkotti qixxaa 9 nyaata. Qixxaa 12 nyaata. Waraana tokko qixxaa 12, yeroo takka qixxaa 4, yeroo tokko qixxaa 4, yeroo tokko qixxaa 4, qixxaa 12. Waraanni 112,000 bakka 100,000 garaa isiyyuu qallabuuf baay'ee ulfaata bizinasa irratti. Koroshoo nyaatee akka waraana keenyaa loluu hin danda'u jechuudha. Garaa isii qallabuun iktisaada addaati. Qabeenya addaati. Garaa waraana Masrii kanaa qallabuun iktisaada addaati. Waraanni tokko qixxaa 12 yoo nyaate, waraana nuusa miliyeenaa qabdi, guyyaa tokkotti qixxaa 12 500,000 right dhayaa. Kuni ulfaataadha. Qixxaa jaraa qallabuun waan teknooloojii addunyaatiin galchitu Masriin qixxatti fixxe. Waraanni keenya koroshoo nyaatee lola. Koroshoon illee hin danda'a. Istiraatiijii ittiin lolu qaba. As dhaqi. Eertiraa fi Itoophiyaa walitti buuti ani keessa hin jiru. Mootummaatu beeka kana. ولكن أخلل walitti buuti. Akka namni amma asii Amaaraa wal lolee, Amaaraan faannoo asiitti jirti, kun asiin itti jira, Shaabiyaan asiin itti jira, maali kuni qadiyyaan isin hin laalchisin. Tahliila Abu Mus'ab kana fudhaa. Yoo tahliilli kun dhugaa tahee hin mul'atin, Abu Mus'ab kijibaadha jettanii lafa keettan. Jajidan akka tahliila dhugaa, tahliila maslahaa hin qabne isinii ibsan. Amma namni gariin duroonuma kanaan beeku, xaayiraa duroonaa kana. Falasxiinii fi Israa'elii walitti wasafamu. Hallalnaa nahnu, eessa jirta wayita san, wayita nu hallallu Falasxiinii fi Israa'eliin? Akkatti nu hallalle argitanii, wayita Iiraanii fi Israa'el walloytu akkatti hallalle argitan, wayita san hin jirtan haalamarra. Guyyaa tokko nan lalle, amma walitti fiduu ammoo hin dandeettan. Akkaataa tahliila askara kubaraa, askara warra satelaayitii addunyaa wajjin deemu waliin deemnee hallallee lafaan geenne. Okuraaniyaa fi Eeltiraa walitti fidina. Hin ta'u, waan hin fakkaanne. Okuraaniyaan limmada haga ammaa Raashiyaa quwwaa uzmaa Ameerikatti aantu loluu ni dandeette jettanii kana ifa godhuu dandeettan. Limaada loluu dandeette? Hilfu Shamaali Atlasiyyi, Neetoo Awurooppaa wanni jedhamu kulli Ukraaniyaa wajjin dhaabate. Limaada? Ukraaniyaan wanni isiin barbaaddu Awurooppatti citu, Hilfu Shamaali Atlasiyyiinis Neetoo seenu, wayitasa waraanni Neetoo huduuda Raashiyaarra qubata. Raashiyaa khaxara, kanaaf lolte Raashiyaan. Tayyib, Bilaaruusiyaa dhaqi, Bilaaruusiyaa huduuda Boolaandaa. Limaada Bilaaruusiyaa ofirraa eegi akkanatti Awurooppaan? Tayyib, Ukraaniyaa wanni ittiin lolan fudhaa, dubbii tan akkaan isin hima. Ukraaniyaan sarawaata qabdi, qabeenya biiliyoon tiililiyoon doolaaratti herregamu. Iqtisaadul aalam biizineza qamadiitiin akka addunyaatti Raashiyaa fi Ukraaniyaatu saddara, 80% qamadii daabboo addunyaa irratti. Isa qofaa miti, albuunni isii qofti Ukraaniyaa Awurooppaa kulli, Raashiyaa kulli ijaaruu danda'a. Hin baasan malee. Limaadaa Tiraamp sababa nu isin wajjin dhaabanneef albuuda san nuu qoodaa jedhaa. Al'aalam, addunyaan bakka maslahaan jirtu dhayxee maslahaa saniif lolti. Eeltira irraa maal lolti? Maal fudhatti qarqaarti Eeltira? Eeltira irraa maal fudhatti? Addunyaan waraana ofii naquuf, bakka tokko loluuf masaaliha qabaachuu qabdi. Akkuma aalamatti maslahaan ani argadhu Eeltira keessaa maali? Ashawaa hammaartii lafa. Kuni istiraatiijii du'aadha. Addunyaan, Awurooppaan, Ameerikaan Eeltiraa wajjin lolti mala yumkin. Mala yumkin. Itoophiyaa argatti waa 100% Afrikatti seexaruuf Itoophiyaa harkaa qabaachuu qabdi. Addunyaan Afrikaa kaamila itti seexaruuf Itoophiyaa harkaa qabaachuu qabdi. Akkuma Afrikatti Itoophiyaa masliyyuu miti. Itoophiyaa harkaa qabaachuu qabdi. Isinii galaami. Eeltiraa maslahaan isii maali? Kottaa. شوية أحلل الآن. يا ربي يا ربي يا ربي، قال لي ستاقو. أما اللي واسنيما قادر فاغنر، شركة فاغنر كروسيا لفكيت، فاغنر روسيا، فرنساي، إيجيبت، مصري. Egaa waa isinii hima badheetan akkan qabadha, akkan badheetan isinii hima. Wallahi Masri biyyoota duyda duuba jiru haga Ameerikaan bahutti Liibiyaa wanni rukuttee een wajjin, Haftarii wajjin magaalaa Xaraablis wayita seenu jarri kaate, magaalaa Xaraablis maal jedhani, magaalaa guddicha kana Xaraablis, magaalaa Xaraablis kana guutuu wayita qabachuu kaate, Raashiyaa keessa jira, Faranshaa keessa jira, quwwatu Haftar, Haftartu keessa jira, ammallee Wagner, sharikaatanniintu keessa jira, limmada wayita badheetan akkan qabattan, badheen tun wayiif sinii tolti. Limmada wayita san magaalaa Xaraablis marsanii kun mootummaa Xaraablis kuffisuu enna jedhanii mirqaananii ol utaalan, wayita san Turkiin ittiin bilbille mootummaa Xaraablis. Maal jedheen? Maal jedheen jedhan? Waraana kana sirraa deebisuuf muqaabila sanii bahra naa muruudha jedheen. Huduuda baharaa godhachuu jedheen. Limaadaa huduuda baharaa godhachuuf? Faransaa, Almaaniyaa, Awurooppaan kulliin betiroola wasaxa kanaa baafti badhee kana. Turkiin waggaa 100 fakkaate betiroola akka hin baafne. Waggaa 100 teette Turkiin betiroola dachii isiitiif bahara keessaallee akka hin baafne. San kulli waggaa 100 irraa dhumannaan Faransaa bira dhayxee betiroola baasuu barbaaddi Turkiin. Kana dalaguuf ittifaaqiyyaa Liibiyaan godhuu qabdi Turkiyaan. Muqaabila maali? Muqaabila Turkiyaa waa jara fayyadu. Muqaabila Turkiyaa waa jara fayyadu jechuudha. Eegasii bahara wayita san mootummaan Xaraablis dhaqee bahara qoodeef. Bahara asirraa haga asii keetii uduun asirraa haga. Wayituma san baharatti naqxe doonii ofii kan betiroola baasu. Muqaabila sanii Xaraablis irraa deebisuudha Turkiin illee. Akanjiwaan akanjittuu. Bilikdaar waan bilikdaar tuu. طائرة بدون الطيار، طائرة تكنولوجيا عالمية كأمريكان sodaattu. Amma yoo amma xaa'iraa wannaa jedhan kana namni xaa'iraa martuu shiftaanillee qabatamaalee, no, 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 xaa'iraa teknooloojii fi xaa'iraa addattu jira. Amma ta'ama Suudaan waliin dhoytu tun xaa'iraa bututtuudha. Xaa'iraa teknooloojiyaa jechuun طائرة بدون طيار Turkiyaan Akıncı 1, Akıncı 2, Bayraktar 1, Bayraktar 2. Xaa'iraa sa'aatii 24 raahaa namatti hin goone jechuudha. Sa'aa 24 waa isin nyaachiftu. Badheetan isin hallalan akkaan na dhageettan, akkaan badheetan. Tana dhageenyaan isin fataazanaadhaan beekan. Eegas maal dalagde beektanii? Turkiyaan irra gadi dhaabde. Kiiloomeetira 100 sa'aa 24tti sirriitti deebifte. Waraana Xaraablisiin kutuu edu muqaabila baharaa. Tayyib, Eeltira dhufna amma badhee kana. Mootummaan Dr. Abiyyi dippiloomaasii Eeltiraa akka addunyaarratti deebi'u ka godhe mootummaa Dr. Abiyyiiti. Kana waliigalla. Eeltiraan joogiraafii addunyaarratti dowlaa istiqlaalaa taatee dhugaan mul'achuun wayita Dr. Abiyyi mootummaa qabate hasaanaa dippiloomaasii aalamaa isaanii kennisiise. Sun waan xaawulaa gubbatti dalagamee namni marti ittiin gammadee جائزة نوبل للسلام ittiin argate jechuudha. Tayyib, xaata xaawulatti hoo maaltu jira kursii jalatti isin hin galle bara. Muqaabila an dippiloomaasii addunyaatti si baasu ati maal naa goota jedheen siyaasiin Dr. Abiyyi. Badheessan mootummaan haa himu malee an keessa seenu. An keessa seenu, an keessa seenu. Muqaabila dippiloomaasii addunyaatti si baasu an dhage addunyaan si beeku, uquubaa sirraa kaasu, qoqqabbii adda addaa sirraa kaasu, xaawulaa gubbatti argitee si cabbaxee qubee walitti goonee fataa zanaa jennee addunyaan si beeku kalas, muqaabila sanii maal naa gootaa marittu jira. Muqaabila sanii wanni sii godhu kana. Waan san kaade siyaasam. Waan inni kaade san mootummaa hima malee Abu Musab keessa naqamu. Xaawulaa jalaa fuudhee xaawulaa gubbaa sii kaaya nama. Mu'ahadu dawliyaa jedhama kun amma laa. Xaawulaa jalaa fuudhee xaawulaa gubbaa sii kaaya, hiikkadhu ati shokolaataan gariin kan isi dhibe kun miseenjaraan bilbili. Muqaabila dippiloomaasiin Eeltiraa addunyaa irratti deebi'u Dr. Abiyyi dalage. Isinii galaami. Muqaabila dippiloomaasiin Eeltiraa sun achirratti deebi'uu Dr. Abiyyi eega dabale dalage, Eeltiraan muqaabila sanii Itoophiyaa maal godhuu qabdi? Maal godhuu qabdi? Baarul Amariin kennu an keessa seenu. An keessa seenu. An keessa seenu. Kana waan xaawulaa jalatti dalagame xaawulaa gubbatti fidee hin haasawan amma. انتهى. Eeltiraa fi Dr. Abiyyitu beeka waan san warraa faarsa buraallee jira. Abu Musaab يحللها جيدا. Akkaan isin irraayyi bara Oromoo irraayyi yuunivarsiitii miciicaa kanarraa dubbii yoo fudhatin halaakatti seentan. جيدا akkaan halalaa jirra, akkasitti dhufe. Okay. Lolli haa dhaabatu. Amma dheengadda amma gabaabse isinirraa. Wannaan Affaariin dhuftee, Affaar dachii Saharaadha. Isinii managaa jayyidanan. Ani wayita san taa'ee xiinxallaa ture. Beekaan dhufeen dubbatin ani. Affaariin seentee as Affaariin gubbaa ganda jaha qabattee, wallaahi jarri dhufaa jirti, maaliin dhufaa jirti, wallaahi billah, لا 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 مكان لهذا. Lola Eeltiraa ka duraaniitii fi ka ammaallee yoo waliif fakkeessitan warra manaa baabaa ka'ee waa hallalu isin. Zamana Tigireetii fi ammaa isinii hima. Hay Tigiree, hay Tigiree. Isin wallaa uummanni Oromoo kun na dinqisiiftan. Amma Tigireen achii dhuftee ammallee rakkattee nu haa bulchitu moo? Lama Amaarri dhufee nu haa bulchu moo? Hin manaa bayinaa. Haadha lama kaana dubbii akkanaa kanaafan. Lama kaana. Wallahi maqaa Oromoo himatee kana gabroonfatu naa wayyaan. Hin taphatta. Badee kana sii hallalaam. Affaariin ganda jaha qabattee ganda jaha. Bayraktaar takka. Mootummaan ni qaba Bayraktaariin beeytanii mika Turkiya Bayraktaar takka Tigiree kulliin geetti. Limaadaa geetti beeyta, Bayraktaar takka F 35, F 15, F 16, xaa'iroota Ameerikaa teknooloojii kana, Sukhoi Faransaa kana, kana kulli Bayraktaarii takka caala. Limaadaa xaa'iraan tokko, jeettiin tokko wayita lolaaf ka'u badhee tokkorraa bararee badhee san rukutu. Deebi'ee qubatee betroola guuttatee dhufuu qaba. Jidduu kanatti waraanni in qoqqophaaya, waa hedduun jalaa riphee gara adda addaa seenee maalii ta'ee qophaaya jetti. Kun ammoo xaa'iratun biduun xayyaar bilikdaar sa'a 24 waan nyaachiftu. Sa'a 20 gubbaan deemtu. Sa'a 24 bakka boolla inni seenee achiin deebi'ee hudduu jala deemtee hanqaxaaqaxuu qofa. Kuni teknooloojii duraan wayitatti Shaabiyaan wal loluu fi Tigireen achi loltu hin jirre kun. Kun azaaba duniyaati. Yeroo takka raahaan agartu. Ani siinan lallee Suuriyaa fi wanna Suuriyaa fi Faaximiyyuuna, Zeynabiyyuuna, Hizbullaahi, Iiraaniin, Harasussoo kulli siinan lallee ani. Akkaataa magaalaa san keessatti isiin itti taate, magaalaa takkatti Turkiin qabde keessatti. Dhage, drone jechuun xaa'iraa fi 35 Ameerikaa tara. Xaa'iraa naffaasaa Turkiyaa tara. Naffaasaa. Kun Saharatti wanni mootummaan badhee tokko itti gadi dhiisuuf fakkaatan badhee Saharaa kanatti achitti yaasuuf. Akka ciraan isiin hafe. Biyya keessaa nama mootummaa kana dha'u, nama mootummaa kana maalii godhu, maalii ani tahaliila askaraan beeku, muhallila askaraatii miti isinii hima. Dhagaye, faannoon joogiraafii irra hin jirtu beekama. Faannoon walloonuu dadhabdee miire, faannoon walloonuu dadhabde hin jirtu. Warri lola kanaaf ka'e akkaataatti ka'e isaantu beeka. Garuu Bahri Ahmarri bahra duwaliiti, ka Eeltiraatii miti. Asab biyyattiif ta'uun 100%. Ittifaaqiyyaa hasaanaa dibloomaasii addunyaa irratti sababa baaseef Dr. Abiyyi muqaabila sadii siyaasillee waa godhuu qaba yoo nagaha barbaade. Akkamitti wanni kun ta'a, akkamitti wanni kun ta'a, akka Abu Musab dhugaa isinii, akka Abu Musab ta'etti akka wanni kun itti ta'u mootummaa beekan keessa seenu. Garuu nizaamni Eeltiraa kun jijjiirame, nizaama faashiyyii waa takkatti hin tolle. Kaama gara Gibxii fiigee achii marii kennu kun, ka ummata Eeltiraa caccabse kun ni jijjiirama. Wayita san dawlaa Itoophiyaa wal jaalala qabduttu ijaarama Eeltiraa keessatti. Abu Musaab yuhalliluhaa. Wayita san ittifaaqiyyaa godhan. Karaa lolaan tokkoon malee Eeltiraa deebisuu miti. Ittifaaqiyyaa bahara akkanatti fayyadamna waan mara. Kana mootummatu beekan keessa seenu. Waan kana ta'eef takkattiin ani isinii himu ka akira bishaan ni deebi'a. Biyya keessaa namni walitti bu'ee wal dhiisee kuni mawduu addaati. Kana araarama, Rabbi isin haa araarsu, Rabbi tokko isin haa godhu, Rabbi isin haa jabeessu, Rabbi ol isin haa fuudhu. Garuu kanaaf jecha dhugaa dhoysitanii waa wal keessa dha'uun hin barbaachisu. Bishaan ni deebi'a. Warri qurxummii guuruu beekitan qophaayaa 100%. Warri bahara Itiyoophiyaan Baharul Ahmariin akka addunyaatti asaaxiila irra kaa'uun shuur iska shuur biyya tiyya. Ish beekumantum. Warri qurxummii guurtan, warri waan adda addaa guurtan doonii teessan qopheeffadhaa. Qurxummii bahara keessaa fiidanii haga magaalaa Roobetti nyaannee tahaliila akkaan itti goonu barbaannaa. Isinii galaami. Ka shiroon akkanatti hallallu qurxummii yoo nyaanne nu halliluhaa. Akkana waan ta'eef kaan ammoo suuta satelaayitiin addunyaa wayita seenee, kuboraanni askara addunyaa wayita seenee, egaa dubbii tana keessa seene Abu Musabillee as deebi'ee afaan Oromootiin isinii hallalaa. Haga saniif kana jibbituu fi kana jaalattullee, ka faarse bulaa jettullee, ka jala bulaa jettullee, thank you takka kana akiraa walaysa akiiran. Dirre Dhawaa magaalaa jaalalaa, magaalaa warqii, magaalaa Oromoo. Thank you, Dr. Abiy, baga afaan ol baaftee dubbatte magaalaa teenna. Okay, isinii galaami, Dirre Dhawaan magaalaa teenna. Isinii galaami, Sumaaleen nizaama ufii ijaaruu dadhabdee waggaa Ziyaad Barre irraa haga ammatti wal nyaattee, faashiyyiin sa'a 24 sa'aan jaha wayita gahu caatii Itoophiyaa akkanatti eeydu magaalaa Oromootiin magaalaa teenna jechuun, I know. Ingiliffi kun isinii galaala. Sumaalee wanta akkaan hin lolluun jaran hin diddeemi, caatii irraa dhaamna. Ka isiin xaayiraa sa'a 24 akkana eeydu san. Caatii sa'a 24 dhaayidhaan ufii wal nyaatti, walit garagalte. Waan magaalaa teennaa dubbachuu hin dandeettu jarra. Dirre Dhawaa magaalaa Oromiyaa ganda Jaarraa Abbaa Gadaa Abu Musab si jaalata, si ziyaara, thank you, naa jiraadha. Kanaaf hirriban dhabina, waccee wacuu baatte xiyyiitiin takka ittiin aartu Sumaalee caatii. Caatii dhabnaan ufii wal nyaatti. Istiraatiijii lolli Sumaalee lola caatiiti malee lola rasaasaatii miti. Hin beeka mootummaan kan, nullee hin beekna. Dirre Dhawaa magaalaa Oromiyaa, magaalaa abbaa kiyyaa, magaalaa haadha tiyya, yoona achi irratti hin haasawu. Yoo isiin rakkinna seente malee. Tahiyya askariyyaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hallalnaaha, waraqqaqnaaha, wazabbatnaaha, washaxxaxnaaha, waraqqaqqaqqnaaha. Ila liqaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kun du'aayii godhaa, sheeka siyaasaa keessa seeninaa jedha. Nagaatti. Wanni akkasii Abuu Musaabiin bira hin jiru. Guyyaa da'waa, guyyaa biyyattii yaallee waan biyyattii yaani dubbadha. Ila liqaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.